Akam jirtu dawatota keenya jaallatamoo kun kophee keenya egeree biyyaati. Kophee keenya egeree biyyaa guyyaa har'aatiin ammoo addunyaa kanarratti namoota maatii harka qalleessa keessatti dhalatanii addunyaa irratti dhiibbaa guddaa geessisan akkasumas immoo bizinesii gurguddaa sochoosaa namoota jiran namoota muraasa filannee guyyaa har'aatii fi gaggabaabaatan simbiraan ga'a haga xumuraatti waliin akka turtan kabajanan isin affeera. Andaaniil Tasfaayiti galaanaa guutuu ogummaa teknikaatiin na wajjin jira. Egaan addunyaa kanarratti namooti badhaadhota ta'an yookaas immoo duriyyoota jedhamanii baakgiraawundiin isaanii yookaas immoo dudduubeen qabeenya isaanii yookaan maatiirraa kan dhaalan ta'a yookaas ammoo hatanii ta'uu danda'a. Har'a garuu namooti ani isinii dhiyeessu kuni namoota maatii harka qalleessa keessatti dhalachuudhaani bu'aa bahii jireenyaa hedduu keessa hulluuqanii ofii isaaniitiin dafqanii bu'aa dafqa isaaniitiin immoo addunyaa kanarratti namoota dhiibbaa geessisan bineenira ta'anii namoota tarree namoota qabeenya qaban addunyaa kanarratti namoota hiriiran isin biraan ga'a. Namooti kun cichanii hojjechuu amanamummaa akkasumas immoo jiruu utuu hin tuffatin hojjechuudhaan addunyaarratti warra dhiibbaa geessisanidha. Namni jalqaba isinii dhiyeessu biyya Hindiitti nama dhalate Dirbaay Ambaanii jedhama. Namni kun umurii isaa waggaa 16tti mana barumsaa addaan kutuudhaan gara gammoojjii Yemenitti adeemuudhaan buufata boba'aa keessatti qacaramee hojjete. Buufata boba'aa keessatti qacaramee gaafa hojjetu immoo amanamummaadhaa fi akkasumas immoo maallaqa argatu qusachuudhaan biyya sana keessatti jechuudha nama jireenya isaa fuulduraatii fi abbaa qabeenyaa ta'uudhaaf yookaas immoo of danda'uudhaaf nama mul'ata qabu ture. Sana keessa utuu hojjechaa jiru abbaan kaampaanii sanaa sekireetarii isaa yookaas immoo barreessaa dhaabbata buufata boba'aa sanaa gochuudhaan isa muude. Achii booddee waggoota muraasa achitti erga dabarseeti gara biyya dhaloota isaatti deebi'uudhaan biyya isaa keessatti piraayiveet kaampaanii yookaas immoo kaampaanii dhuunfaa isa jalqaba biyya Hindii keessatti jechuudha warshaa huccuu banate. Sana booddee biyyattii keessatti kaampaanii isaa sun guddachuudhaan bileenira ta'ee sadarkaa addunyaarratti nama dhiibbaa geessisu ta'e namoota baay'eetiifis carraa hojii uume. Waa'ee namicha kanaa gabaabattan isin biraan ga'a walitti deebina. Milkaa'inni ida'ama obsaa fi cichanii hojjechuuti. Dhalli namaa bu'aa bahii hedduu keessatti hadhaa jireenyaa hedduu dhandhamee gara fiixee milkaa'inaatti ol ba'a. Kufee ka'ee beela'ee dheebotee daaree rakkatee ciniinnatee gara galma isaatti arreeda. Addunyaa kanarratti kanneen dhiibbaa uumanii darban namoota akkasiiti. Miseenaa namoota muraasa kanaa haa ilaallu. Imalli jireenya isaa waggaa 16tti kan jalqabe. Namni kun bara 1932 biyya Hindiitti dhalate. Dirbaay Ambaanii jedhama. Maatii harka qalleessa keessatti waan dhalateef jireenya mo'achuu fi wallaansoo baay'ee keessa qaxxaamureera. Gara Yemen imaluun hojjetaa buufata boba'aa ta'ee hojii jalqabe. Nama hojii isaaf immoo amanamaa waan ta'ee fi abbaan dhaabbata sanaa boodarraa barreessaa dhaabbata boba'aa sanaa ta'ee akka hojjetuu fi sadarkaa guddinaa isaaf kenne. Bara 1958 maallaqa qusatee qabatee gara Hindiitti deebi'ee dhaabbata daldalaa huccuu hundeesse. Amma jireenyi isaa fooyya'aa fi adeeme. Bara 1976-1977 giddugaleessaan waggaatti galii guddaa ruuppii kiroorii 70 yookaas immoo dolaara miliyoona 12,294,156 horate. Kunis hojii
Hojicha egale gara jalqaba qofatti ture. Utoba yehin turi nambanin abbati uchusakun abbata hindi jalqaba tarre abboti qabenya Forbes galme fate ibbashan kesa to kotaw an hirere. Akkasumas barakuma lamatti gazeta The Times of India jedamurratti hoji uma jarra kana kesa qabenya gudda horate jedame sagalen kenname fi dinqisifanna guddas argate. Ambanin nama bisnesi gudda sochosu abba qabenya hindi kesatti maqa gudda qabu jedamudan kabaja saf jejjes malaqa hindi abba notti dibashani ratti surresa matamfamera dinagde hindi jejjiru kesatti iyumma murma isa qabde ofra qolate tarre abboti qabenya dunyatti maqa sagalme fate ijollesa qabenya gudda dalchise barakuma lama fulama addunya kanarrati boqote abbotin qabenya malqaan hojif yerosani hala gari dan bulchudan sadar kabar badan raga uraf namne kun nama mutanno gudda nuf qoduda hojigu ya hojjechura abbata nama kesatti qacarame hojjechura kae sadar ka gudda kanarraga e biye hindi kesatti si businessi gudda olka ederbe Namni ani kanatti anse isini yeswammo jani kum namajedamuda ukrainiti namadalatida yero jalqabati fisi applicationi bilbila kenya rati fayedama jiru whatsappi namakalaqe akataida sena sakarinimu ega namni kun malke sederbe yojenne lallefi mati harka qalle sakeisetti namadalati namaiddo baye cabbi keisetti dalati namasagargaru yokasimmo namasadeggeru namanqamne akanne taida sena sakarinin dubbatu yero jalqabati fga namni kuni hada salle dukuba kanseritin ergof brati dabe bodde gara dabbasa yaho demudani kampani sana keisetti chura waye technology ergahu bati ergabarateti bodde applicationi WhatsApp jedamu namakalaqeda namni kun ga applicationi kana kalaqutin dura hubannonni technology yokasimmo computer ratti qabu encoding akkasumasimmo programming ratti qabu gudda akanne taida sena sakane dubbatu namni kun ga tumura ratti WhatsApp erga kalaqe bodde namota bayetif tsarrawoji erga ume bodde kaban company Facebook Mark Zuckerberg namakana ratti yechuda applicationi WhatsApp kana dollar billion ku sagaliti nakanne rabite own goreda sena sakane dubbatu gabasalena dadda kargisi sanitti billion ku daja angurgura me kan jedamu jiru akkuma kanammo billion ku sagalin gurgure wari jedani jiru atawiyo male namni kuni billion rata u kanide dandae malke sadarbeti namni kuni malojeti attamitti sadarka kan radu fe qaqabe sajedu sene sudan gababatta december anga a qopin qopi grebiyati rabaratta. Before I answer, it's really exciting to be here because what he didn't tell you is that we've known each other even before we started the company. And as I was developing the idea and kind of thinking about the name, he was the guy that I would bounce my ideas off of. And I think... Jani kum jedamun bekama, namne kun nama bekama hinturre, ilma mati sadarka gadibu aki sadufaniti. Nama technology ti jani kum walitti qaba undessa fi ujigegge sa applicationi erga mobile addunya ratti be kamata e kan WhatsApp ti namni erga battala ratti warraksa gudda ume kun badia Ukraine kesatti dalate wanya te bulu dabudan gidrama arga guddate B
biyya irraccaala hoy digirii 0 gadi qabdu keessatti mana ibsaan qabne keessa jiraataa ture. Bara 1992tti Jaanii fi haati isaa gara Kaaliforniyaa Mountain Viewtti kan godaanan yoo ta'u, mana gurgurtaa nyaataa keessatti qulqulleessituu ta'ee hojjete. Kan nama gaddisiisu waggoota muraasa booda haadha isaa dhukkuba kaanseriitiin dhabe. Yeroo kana keessatti fedhii neetworkingii fi piroogiraamingii horachuudhaan Yuunivarsiitii San Jose Isteet keessatti of galmeesse. Barumsa isaas cichee itti fufe. Jaaniin hiriyoota jajjaboo teknoolojiin beekaman Ernestii fi Yaang waliin michummaa uumee yeroo muraasaaf isaan waliinis hojjete. Hiriyaa isaa Bariyaan Aktoon waliin waggoota 20 caaluuf kaampaanii Yaawo jedhamutti makamuudhaan hojjetaniiru. Bara 2009 appilikeeshinii WhatsApp kalaqe. Har'a appilikeeshiniin WhatsApp iccitii eeguudhaan miidiyaa hawaasaa namoonni hedduun yookaas namoota gurguddaan addunyaa kana filatan ta'ee jira. Afur kampaaniin Facebook applicationii WhatsApp maallaqa dollara biliyoona 16 baasee bituudhaan kan ofiisaa godhate. Yeroo har'aa kana applicationii WhatsApp ji'atti namoota miliyoona 455 oltu itti fayyadama. Namoonni 72 ammoo guyyaatti WhatsApp irratti yeroo isaanii dabarsu. Akkasumas guyyaatti namoonni miliyoona 1 caalan gara WhatsAppiitti akka makaman seenaan kun ni dubbata. Namni kun maatii harka qalleessa keessaa dhalate, haadha isaa wajjin rakkina hedduu dandamate, gara mul'ata isaa ganamaattis abuure. Achiin booddees milkaa'ee abbaa qabeenyaa guddaas ta'ee jira. Throughout all this time we had this old status functionality in our application. Egaan daawwattoota keenya namni kan biraan har'a an isiniif dhiyeessu immoo hanga ammaatti jechuudha. Dhiirota jajjaboo ta'anan isiniif dhiyeessaa ture. Amma immoo dubartii jabduu addunyaa kanarratti ogummaa gaazexeessummaatiin yookaas immoo TV showtiin nama beekamtuu taate isin biraan ga'a. Namni kun Oprah Winfrey jedhamti. Oprah Winfrey dubartii jabduu biyya Ameerikaa keessatti akkasumas immoo hojii isheetiin addunyaa kanarratti dhiibbaa geessifteedha. Namni kun maatii harka qalleessa keessatti nama dhalatteedha. Akkuma kanammoo akkoo isheetiin nama guddifamteedha. Umurii ishee waggaa 14tti ulfa seeraan alaa nama ishee mudateedha. Dhiibbaan saalaa nama ishee irra qaqqabee tureedha. Haa ta'uyyuu malee sana keessa dandamatte jechuudha. Yeroo barumsa ishee high schoolii gaafa barattu yookaas immoo sadarkaa lammaffaa gaafa barattu gaazexeessituu ta'u yookaas immoo ogummaa gaazexeessummaatiin hojjechuun keessa ishee ture jechuudha. Achiin booddee mul'ata ishee sana faana buutee gaafa yuunivarsiitii kolleejjii galtee gaafa barattu sagantaa TV irratti yookaas immoo sagantaa reediyoo irratti oduu hojjechuudhaaf carraa argatte utuu barachaa jirtu jechuudha. Umurii ishee waggaa 17tti nama gaazexeessituu ta'uudhaaf imala jireenya ishee yookaas immoo abjuu ishee ganamaa karaa sanarra qabatteedha. Dhumarratti kan isheen yeroo umurii ishee waggaa 17 taatee jirtu jechuudha. Akka Afrikaatti Black African American taatee jechuudha.
mistaate yookaas immoo bareedduu Afrikaa kan biyya Amerikaa ta'uudhaani dorgomtee jechuudha injifattee erga sana injifattee booddee immoo Amerikaa bakka buuteessi dorgommii miidhaginaa yookaas immoo bareedinaa irratti erga hirmaattee booddee nama kan biraatiin durfamtee sadarkaa lammaffaatiin akka isheen goolabdeedha seenaa ishee kan inni himu karaa irratti baatee gaazexaa gurguruurraa amma badhaasota gurguddaa yookaas immoo addunyaa kanarratti shoon ishee waggoota 30 caalaniif jechuudha addunyaa kanarratti ilaalamaadha kan inni jiru pirezidaantota gurguddaa interviyuu gochuudhaan kan isheen beekamtu seenaan dubartii kanaa maal fakkaata kan jedhummoo isin biraan ga'aa nu waliin tura. Oprah Winfrey kintala warra gurraacha jireenyitti hadhoofte kan rakkina quufte turte. Abdii dukkanaa'aa sana keessaa ba'uuf tattaaffii guddaa taasifteetti. Hiyyummaa hamaa keessatti guddachuu qofa osoo hin taane waggootaaf miidhaa saalaaf qaamaa ishee mudateera. Abjuun ishee ijoollummaa nama miidiyaa taatee hojjechuudha. Fedhiin isheen miidiyaaf qabdus yeroo mana barumsaa sadarkaa lammaffaa turte keessa isheetti dagaage. Opraan bara 1954tti Mississippii keessatti haadha dargaggeetti qophaa ishee Vernita Lee jedhamtu irraa dhalatte. Abbaan ishee Vernon Winfrey tajaajila humna galaanaa US keessatti kennaniin jireenya isaanii geggeessu. Hiddi dhaloota isaanii Afrikaadha. Opraan waggaa 6 turtetti haati ishee carraa fooyya'aa barbaaduuf maatii ishee qabatte gara Milwaukee Wisconsinitti jijjiirte. Milwaukee keessatti Opraan akkoo ishee haati maalii biratti guddatte. Akkoon ishee kun jireenya Opraa irratti dhiibbaa guddaa geessifteetti. Bu'aa barnooti qabu cimanii hojjechuun qabu Opraa kan barsiifte akkoo isheeti. Abbaan Opraas yeroo isheen waggaa 9 turtetti deebi'ee ishee argate. Walumaanis gara Naashviillee Tiineesitti imalan. Vernon nama naamusa cimaa qabu waan ta'eef Opraatti to'annoo baayise. Ishee reebuu dheekkamuun isaaf amala isaa ture. Opraan umurii ishee waggaa 13 turtetti haati ishee gara Milwaukeetti ishee deebifte. Haati ishee garuu ammallee mana keessatti tasgabbooftee jiraattu waan hin qabnee fi Opraan ijoollummaa isheetti rakkoon ishee mudatus abjuu ishee hordofuuf akka kaka'umsaatti itti fayyadamuu dandeesseetti. Akkoon ishee cimtuu waan turteef Opraan naamusaan guddisuuf ciccitee faana buute. Amala badaa yoo irratti argite yookaas immoo waan ajajamte yoo hin raawwanne uleedhaan reebdi turte. She said, "Oprah, watching you be yourself every day makes me want to be more of myself. And I just don't know of anything better than that. So I am most proud of." And just yesterday I went to see Notes from the Field with Anna Deavere Smith, and in the bathroom this woman comes up to me and says, "You know, I've watched you all these years and you did so much for me." And I used to just hear people say, "Oh, I watch your show, I love you, I watch your show." And about 10 years in, about the time I started talking to the audience, I would stop people and say, "So tell me, what is it that moved you? Why do you love the show? Why do you?" And this woman said to me just yesterday. Opranis,
hiriyoota waliin yeroo dabarsitu waan hin qabnuuf adabbii kanarraa of dandamachiisuuf akkaataa bashannanaa mataashee akka uumtu ishee dirqisiise. Bineeldota mana keessaa wajjin hiriyummaa uummatte, kitaabota dubbisuu of madaqsite, qe'ee televizhinii argitee hin beekne keessattis guddatte. Akka obbiraan jettutti osoo isheen waggaa sadii illee hin guutin dubbisuu fi barreessuu kan ishee barsiifte, gatii jireenyi qabu gorsite, kan qajeelfamaaf naamusaan guddifte akkoo isheeti. Obbiraan akkoo ishee akka fakkeenya ishee jalqabaatti yaadatti. Gaaffiif deebii taasifteen, humniif akkaataan itti yaaddu hundi bu'aa hojii fi carraaqqii akkoo isheeti. Gara mana amantaa geessite barumsa akka barattu taasifte. Yeroo isheen haala addaa fi fakkeenya hin qabneen caqasoota macaafa qulqulluu dubbisaa turtetti dinqisiifannaa guddaa argachuudhaan akka isheen lallabduu taatu raagaafii turan. Kaan immoo barsiiftuu taati jedhanii ishee jajjabeessaa turan. Obbiraan umurii waggaa 13tti haadha ishee waliin Milwaakeetti deebi'uudhaan jireenyatti fufan. Obbiraa Oolfrii umurii saafalummaa yeroo akka abiddaa sana waggaa 14tti ulfii seeraan alaa ishee mudate. Haa ta'u iyyuu malee ulfii sun irraa ba'e. Haati ishees harka qallummaan waan joorseef Obbiraan mana barumsaa keessatti rakkachuu jalqabde. Yeroo kanattis miseensota maatiitiin miidhaa saalaa irra ga'eera. Haalli rakkisaan kun keessa jiraatus Obbiraan jireenya ishee keessaa waan tokko gochuudhaaf murteessiteetti. Flashback memories right now of getting my first library card at the Nashville Hadley Park Library. And being in awe that I got to take 5 books home and being so overwhelmed by the power of authors and their words. I couldn't understand how you all did that. Umuri wagga 17tti Obbiraan University ten state ti scholarship ibutu argatte. Kararrattis gazeta gurguruudhaan of jiraachisu egalte. Mumme communicationitiin barachuudhaan abjuu shee ganamaatiif imala egalte. Barnoota sheetiinis caaltee argamte. Obbiraa yeroo kolleejjii turtetti Nashville keessatti sagantaa raadiyoo irratti oduu akka hojjettu carraa argatte. Kun immoo gammachuu addaa isheedhaaf laate. Abjuu fi barumsi wal argate. Hojii kana akkuma eegalteen daftee beekamtii guddaa argatte. Dubartii Afrikaa Amerikaa sagantaa televizhinii akka biyyaatti sindiikeetti ta'e qopheessite keessaa ishee jalqabaa taate. Bara 1986tti kutaan jalqabaa sagantaa Obbiraa Oolfrii Show qilleensarra oole. Obbiraa Oolfrii waggoota 40 caalaniif hangammaatti sagantaan isheen TV'dhaan qopheessitu jaallatama guddaadhaan dhiyaachaa jira. Pirezidaantii duraanii Amerikaa Baraak Obaamaa dabalatee gurguddoota addunyaa kaan ishee duratti dhiyaate interviiwuun ta'in muraasa. Intalli baadiyyaa mucaan akka warreef deeguddifte kan daabboo nyaattee buluuf sagalamummatti argattu har'a toora biliyoonaroota addunyaa kanaa hiriirtee jirti. Qophii TV qopheessituun, hojii aartii fi beeksisoota qopheessituun akkasumas immoo ijaarsa riil isteetii keessatti hirmaattuun galii argattuun bara 1980 keessaa kaaftee
dubarti soretti jedamudan bekamarufte hoji daldala shetin alatti sopran qabeenya fi ibashetin namota rakkatan gargarudan bekamti gota darbanke satti abletolo ultumaf dollara miliona lakamu arjomte jerti addatti ammo Afrika kibbatti akadami hoggansa shamarrani Oprah Winfrey hundessudan shamarran dargaggoota ta'ani fi barnootaaf deggelso gumma dadda kennu dandeesse jirti. Waaye Oprah Winfrey ratti kitaabonni kuma lakkaaman qophaaniiru. Kitaabnishe What I Know For Sure jedhu maxxansa humna guddaa fi barsiisa waaye jireenyaaf amantaashee ibsu jedhamuudhaan koppiin miliyoonni hedduun gurgurameera. I didn't know I had a light in me until Oprah told me it was there. What a great gift. Oprah G. Winfrey. Oprah G. Winfrey is a global media icon. When she launched The Oprah Winfrey Show in 1986, there were few women, and even fewer women of color, with a national platform to discuss the issues and events shaping our times. Namni sadafan anisani ibdiyesu ammo kopi kenya igerebi ya guya harati ni Roman Abramovich namajet amoda namni kunga kesomati dawoto ni kubamila abak abenya Chelsea ta usati ni isabeku namni kun esaka esa darka kana raga esa jet ufi jalk abin sena saati yechura kan namagadisi surabaye abafa dasa umuri waga afuriti namad abeda sanambode akko sabrati gudifame madabarun salli adan kute hojiwan sasalphate hojjechuudan bri argatu yokasimo mallaq argatu kufate sana boddechuuda gara kampani ofisati ummachuuti da namni kun kanin nademe jalqabarratti hojin irratti bobbae hoji boba hojjechu akasimo simmo aluminiumi kan irratti bobba da kanin toreedu marrattechuuda biyetti ke sattille nama siyasa ta'uudane dibba gudda geessi seera biya rasha ke satti magalato kurattille dorgome injifachuudan bufata tiyara hojjete fi akasimo mo dandi manabarunsa hotelota wangur gudda kisisati mallaq argatu rati gara biliyena tokko tokasadi dollar echuda dollar america hamma kana basudani budgeta motumatu gafatin nama biyetti jijjire jedamu dan bekama wogota 15 famo klaba premier league england ke zettergamo klaba chelsea bitudani wanca wonedo injifate klabicha simo sadarka dorgomata irran nama gaetureda namni kun mo senan samal fakkata wolina ilallu Roman Abramovich is worth an estimated $12.2 billion and was once the wealthiest man in Russia. But what's his story? Where's his wealth come from? How did a poor orphan from Siberia go on to become one of the most famous Russian oligarchs? The thing Roman Abramovich. Roman Abramovich onkolole sadidemi afur. Barakula sagaljata mija'a Russia magala Saratov kes tidalati. Jireenya isaa gara jalqabaatti rakkina hedduu keessa hulluuqe. Abbaa fi haadha isaa yeroo umuriin isaa waggaa 3 dhabe akkoo isaa birattis guddate. Waraana Sooviyeet osoo hin seeniin dura gara Institute Industrii deeme hojii humnaa hojjechuudhaan of jiraachisuu eegale. Boodarraa hojii daldalaatti seene hojii boba'aa gurguruun ammoo jireenya isaatii fi bu'uura gaarii tolche. Bara 1987 meeshaalee adda addaa dhiyeessuudhaan galii guddaa argate. Utuu baay'ee hin turin daldala qaamota konkolaataa yookaan immoo spare partii daldaluu jalqabe. Imala jireenya isaas itti fufe. Haadha warraa isaa waliin dhaabbata doolii hojjetu jalqabe. Tuqaan milkaa'ina Abramovich asirraatii eegalte. Bara 1990 keessaa qabeenyi isaa dabalaa dhufe. Kaampaaniiwwan dhuunfaa isaa 20s hundeesse. Kananis in dhaabbanne bara 1992 hanga 1995 tti industirii boba'aa Sibneft jedhamu shan hundeessuudhaan
biznesii biyya Raashiyaa sochoosuudhaan dhiibbaa uumuu itti fufe. Mucaan abbaa fi haadha malee guddate Abramovich abbaa qabeenyaa ta'a waan dhufeef hariiroo inni pirezidaantii biyyattii wajjin qabu ijaaramuu eegale. Bara 1999 siyaasa Raashiyaa keessatti hirmaachuu jalqabe. Oomisha aluminiyeemii keessattis qooda fudhachuudhaan dinagdee biyyattii guddisuu keessatti qooda leencaa qabaate. Bara 1999 naannoo bulchiinsa Chokotaa jedhamutti dorgome injifate. Bakkatti dorgome injifattettis hojiiwwan misoomaa kanneen akka mana barnootaa ijaaruu, hoteelota babal'isuu, daandii xiyyaaraa ijaarsisuutii fi baajeta mootummaa malee doolaara biliyoona 1.3 kiisii isaa keessaa baasee misoomse. Russian magazine hojii inni hojjetu kanaaf dinqisiifate Person of the Year yookaas immoo nama gaarii bara kanaa jechuudhaan beekamtii kenneef. Abramovich waraana dhuunfaasaa 40 ol warra sadarkaan isaanii olaanaa ta'eetiin eegama. Roman Abramovich bara 2003 Chelsea paawundii miliyoona 140 yookaas immoo doolaara miliyoona 170tiin bite. Milkaa'ina kilabichaatiifis maallaqa guddaa ramaduudhaan Premier League England keessatti dhiibbaa uumuudhaaf yaale. Abramovich maatii harka qalleessa keessaa ba'ee addunyaa irratti tarree namoota gurguddaa biliyoonera ta'anitti makamee jira. Daawwattoota keenya qophii keenya egeree biyyaa guyyaarraa asuma irratti kan goolabnu ta'a. Seenaa namoota guyyaarraa kan isiniif dhiyeessanirraa waa guddaa akka isin barattan akka isin onnattan abdii guddaa qabna. Namooti kun gaa iccitii milkaa'ina isaanii ofitti amanamummaa har'a isaanii utuu hin taane egeree isaanii ilaaluudhaan kan isaan imalaa turani. Wanti xiqqoo hojjechuudhaan deeggarsa maatii malee yookaas utuu hin hatiin jireenya isaanii geeddaruudhaan addunyaa kanarratti namoota biliyoonera ta'anii dhiibbaa guddaa geessisanii darbanidha yookaas immoo geessisaa jiranidha. Egaa namoota kanarraa maal akka barattan nu barreessa. Daaniyeel Tasfaayiiti. Galaanaa Guutuu ogummaa teeknikaatiin waliin ture. Yeroo biraa namoota kan biraan qabadhe isiniif dhiyaadha. Nagaatti.